Qilleensatti deemtu waqtii duhurii, yennaa dheeytu Madiinatal Muniirii, natti gorii ergaa koon sitti dhaama. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiin keenna ka har'aa gaafii 14ffaa bira geenneetiniin jirra. Mata dureen isaa Ashirkul Akbaru jedha. Ashirkul Akbaru. Ashirkul Akbaru shirkii guddoo jechuudha. Shirkii irra guddoo jechuudha. Shirkii guddoo maa huwa su'aal jedhee fide, su'aalli 14ffaadha. As-su'aalu raabi ashar. Maa huwa a'zamu dhunuub? Maa huwa a'zamu dhunuub? Maali irra guddaan ma'siyaadha, ma'siyaalee, irra guddaan ma'siyaalee, inda Allaahi Rabbi biratti irra guddaan yakkaa, yakkoota lafa jiran keessaa irra guddaan yakkaa maa inni jedha. Jawaab, A'zamu dhunuubi, irra guddaan yakkaalee, yakka lafa jiruu, Ashirku billaah, Rabbitti waa qindeessuudha. Rabbitti waa dabaluudha. Yakkoota baay'etu lafa jira, wanni Rabbi ittiin yakkan baay'eedha. Yakka kanniin keessaa irra guddaan yakkaa Ashirku billaah, Rabbitti waa qindeessuu, Rabbitti waa dabaluudha. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, kanarratti ragaan jecha Rabbii ol aaneeti. Yaa bunayya jedhe Luqmaan, Luqmaan al-Hakiim yeroo gorsu, yaa bunayya, yaa ilma koo jedhe, laa tushrik billaah, Rabbitti waan dabalin, Rabbitti waan qindeessin ibaadaa keessatti, Rabbitti waan qindeessin. Inna shirka la zulmun aziim. Maaliif jennaaniin, inna shirka, shirkiin, Rabbitti waa qindeessuun, tashriik billaah, Rabbitti waa qindeessuun, Rabbitti waa dabaluuni, la zulmun aziim, zulmii miidhaa guddaadha. Miidhaa guddaa waan ta'eef Rabbitti waan tokkooyyuu dabalteetiniin hin gabbarin ibaadaa isaa keessatti jechuudha. Kun maal irratti dallala? Shirkiin ma'siyaa guddaadha jechuudha. Walammaa su'ila Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, ammas Rasuulli Rabbii gaafatamee jennaan, ayyu dhanbi a'zamu indallaah jecha kanaan gaafatame. Kuni akkaataa gaafii ibsuudha. Ayyu dhanbi, kamii ma'siyaattu, a'zamu irra guddaadha, indallaahi Rabbi biratti jedhamee gaafatame Rasuulli Rabbii. Qaala je'e Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam, an taj'ala ati taasisuudha, lillaahi Rabbiif taasisuudha, niddan ya'ni mumaathilan ay nadhiiran, fakkaataa taasisuudha ibaadaa keessatti, nama isa fakkaatu ibaadaa keessatti, waan silaa hojjattu keessatti nama isa fakkaatu taasiftee ibaadaa isaaf hojjachuu, shariika isaaf taasisuu jechuudha. Wahuwa khalaqaka, haala Rabbiin si uumeen jechuudha. Haaluma Rabbiin si uumeen nama biraa shariika isaaf taasista, fakkaataa. Wanniddu, niddii jechuun ashariiku, waahela. Waahela Rabbii taasisuun maa inni? Isaa fi. Rabbiifillee ibaadaa dalaydee akka jarri lamaan walitti saahiboomanii ibaadaa haqa godhatan taasisuu kanatu niddii jedhama. Shariikummaan isa kana. Ibaadaa keessa walitti dabalteetiniin jechuudha jechuudha. Kun hin ta'u. A'zama dhunuubaa irraayyi. As-su'aalu al-khaamis ashar, gaafiin 15ffaadhaa, Maa huwa ash-shirku al-akbar? Maali shirkiin guddoon? Jawaab, deebii, Ash-shirku al-akbaru, shirkiin guddoon, huwa, inni, sarfu al-ibaadati, ibaadaa deebisuudha yookaan immoo jijjiiruudha, lighayri-llaahi, nama Rabbiin malee jiruuf, Rabbirraa gara waan Rabbiin malee jiruutiitiif jijjiiruu yookaan isaaf deebisuu. Ka du'aa'in, ka du'aa'i ghayrillaahi, suni akkamiin sawwarama, akkamiin namaa fakkeenya godhama? Akka kadhatuuti, ghayrillaahi, Rabbi malee waan jiru kadhatuuti, waan Rabbi malee jiru kadhatuuti jechuudha. Waan Rabbi malee jiru gaafa kadhate, du'aa'iin silaa wanni kadhatamu Allaaha bichaadha. Inni Allaaha dhiisee, Rabbiin dhiisee waan Rabbi malee jiru yeroo kadhatu, ibaadaa du'aa'ii jedhamtu kana Rabbiin malee nama Rabbiin tahinii deebise yookaan garasitti jijjiire jechuudha. Wal istighaasati, birmannaa barbaaduudha ammallee, bil amwaati, warra du'ee jiruun, warra du'aniin birmannaa barbaaduu, na dhaqqabi jedhanii. Awil ahyaa'i, yookaan warruma jiruun birmannaa barbaaduu, ebaluu kiyya na dhaqqabi jedhanii. Al ghaa'ibiina, warra jiru yoo taate immoo ka nama bira hin jirre jechuudha. Nama bira kan jirre, ka fagoo jiru yaamachuu yoo ka jiru taate, gaafni inni shirkii ta'u, warri du'e shirkiidha, isaan yaamachuun yoomu hin ta'u. Warra jiru yoo taate immoo isaa nama bira hin jirre yaamachuu jechuudha. Yoo nama bira jiraate, waan inni danda'u keessatti homaa rakkoo hin qabu, waan inni danda'u keessatti yaamachuun. Saree salsalata kutee namatti utaale, aboo ebalu koottu narraa dhoorgi, na dhaqqabi jechuun homaa rakkoo hin qabu gaafa kana. Isaa achi hin jirre, ghaa'iba yoo ta'e yaamachuutu hin taane malee. Qaala ta'aalaa, Rabbiin olaane jedhe, wa'budullaaha, Rabbi gabbara, walaa tushrikuu, hin dabalina, bihii, isatti hin qindeessina, Allaahitti hin qindeessina, shay'an, homa tokkollee, homa waan tokko isaa isatti hin qindeessina. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, Allaahin jedhe, waqaala, Rasuulli Rabbii jedhe, sallallahu alayhi wasallam, nagayaaf rahmanni isarratti haa jiraatu, min akbaril kabaa'iri, Ma'siyaalee gurguddoo irraa irra guddoo isiiti, Ashirku billaah, Rabbitti waa qindeessuun. Ma'siyaalee gurguddoo irraa irra guddoo isiiti. Ma'siyaaleen gurguddoon baay'eedha. Ma'siyaalee gurguddoo irraa irra guddoo isiiti. Irra guddoo ma'siyaa jedhamtee ilaalamti. Maaltu? Ashirku billaah. Rabbitti waa qindeessuun, Rabbitti waa dabaluun. Akkaan. As-su'aalu as-saadis ashar, kana qofa dabala. Hal shirku mawjuudun fi haadhihi al-umma? Hal shirku, sila shirkiin, saa shirkiin, mawjuudun, argamaadha, fi haadhihi al-umma, ummata tana keessatti argamaadha, ummata Nabi Muhammad keessatti? Jawaab, deebiin 16ffaa maal ta'a? Na'am, ee argamaadha. Na'am, mawjuudun, ee argamaadha shirkiin. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, kanarratti ragaan jecha Rabbii ol aaneeti. Wamaa yu'minu, hin amanu, aktharuhum, irra baay'een isaanii, billaahi, Allaahitti hin amanan, Illaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu aktharuhum, aktharuhumiin jam'ii waan ta'eef wamaa yu'minuu kana hin amananii godha. Hin amanuu san irra hin amananii godha, aktharuhumii fide waan ta'eef faa'illi jam'iidha. Wamaa yu'minu aktharuhum, irra baay'een isaanii hin amanan, billaahi, Allaahitti hin amanan, illaa wahum mushrikuun, haala isaan Rabbitti waa dabaloo ta'aniin malee. Rabbitti waa dabalanii Allaahitti illee amanan. Ufii Allaahitti amanne jedhan, ufii immoo Rabbitti waa dabalanii jechuudha. Kanaafuu ummatuma keessa shirkiin hin jirti baay'innaan jechuudha. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, Rasuulli Rabbii jedhe, nagayaaf rahmanni isarratti haa jiraatu, laa taquumu saa'atu, qiyaamaan hin dhaabattu, hattaa talhaqa, haga dhaqqabdutti, qabaa'ilu, gossiin baay'een, min ummatii, ummata tiyyarraa, bil mushrikiina, mushriktootatti haga dhaqqabdutti. Maa inni gosa baay'etu akka mushrikni hojjatu hojjataa jechuudha. Waanuma mushrikni hojjatu hojjatan. Wa hattaa tu'bada al awsaan, haga gabbaramutti, al awsaan, wanni Rabbii gaditti gabbarama. Xaaghuunni hamma gabbaramtutti jechu. Awsaan jam'u wasanin. Tokkoon isaa wasan jedhama, awsaan jam'iidha, waan Rabbii gaditti gabbaramaati kun. Sahiihun, hadiisni kuni sahiiha, rawaahu Tirmidhiyyu, Tirmidhitu odeesse, Turmudhii jettanuu Tirmidhii jettanuu ima taha jechu, kuni lamaanitu hin qaraama. Turmudhii, Tirmidhii. Rawaahu Tirmidhiyyu, Tirmidhitu odeesse hadiisa kana jechuudha. Haadhaa wa sallillahumma alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallim.